Hellcat. Nagaan isiniif haa ta'u daawwattoota chaanaalii koomaraaf har'a guyyaa har'aa kana akkaataatti paaswoordii Wifi keenyaa ittiin ilaallu isinitti agarsiisa. Isa dura garuu chaanaalii kiyyaaf warrooti haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan wantoota chaanaalii kiyyaa irratti gadhiisu hundasaa akka mala salphaatiin argataniif immoo mallattoo bilbilaatti bu'uudhaan nu hordofuu dandeessu isiniin jedha. Akkuma nama sanatti meeqa akkaataatti Wifi yookiin paaswoordii Wifi keenyaa ittiin ilaallu isinitti agarsiisaa jechuudha. Jalqaba irratti Wifi keenya seenuudhaan Wifi keenya bannee connectitti goona. Egaa connectii godhanneen booda Wifi keenya sana akka connectii ta'uu isaa mirkaneessineen booda itti buunee mallattoo barcode jedhamu kana kunoo mallattoo kana erga inni nuu fidee screenshot goone mallattoo kana kaa'annaa jechuudha gaalarii keenya keessa. Erga screenshot godhanneen booda as keessaati maloota lama jiru isin jira. Inni tokko inni jalqabaa karaa weebsaayitii ittiin paaswoordii sana ilaaluu dandeenya jechuudha. Isa booda Google Chrome keenya deemuudhaan lafa search goonutti zxing jechuudhaan yookaan immoo zxing.org gochuun search godhannaa jechuudha. Erga search godhanneen booda amma gaanii zxing godheera. Gaafan isaa search godhadhu websaayitii inni hin galu websaayitoota warra kanarraatii adda ta'uu qaba jechuudha. Innis zxing decoder online jedheera. Hunda isaa keessaa jalqaba irratti nu barraa'ee dhufa jechuudha. Fakkii zebraa turreera jechuudha. Isa kana kunoo sanitti mare kana isa jalqaba irra jiru kanatti cuqqaasna. Isa booda websaayitii kana keessa seennaa jechuudha. Websaayitii kana keessa erga seenneen booda filannoo inni nu kaa'u ilaallaa jechuudha. Gara websaayitii sanaa gaa seenneerra yeroo warra bantii keessoon websaayitichaa akkuma argitan kana fakkaata jechuudha. Asitti filannoo lama jira jechuudha. Footoo sila screenshot godhanne screenshot sila akkaataatti argannu filannoo lamaan karaa websaayitii sanaatti erguudha. Filannoo lama nuu kaa'ee jira jechuudha. Inni jalqabaa enter an image or earlier inni lammaffaa immoo upload a file meegabaayitii 10 hanga meegabaayitii mp 10 jechuudha. Kanaafuu karaa salphaa waan ta'eef upload gochuudhaan choice file itti buuna jechuudha. Karaa choice file kanaan hunda keenyaaf salphaadhaan ima yaadas. Isa booda gara gaalarii keenyaa seenuudhaan screenshot kanan godhanne sila select goone keessaaf illee iddoo ammaatti argannaa jechuudha. Kunoo gaana hordofaa akkaataa isaa. Kunoo egaa screenshot inni nun godhanne kun ammayyuu jalqaba irra jira jechuudha. Isa jalqaba irra jiru kanuma kunoo isatti maree jiru kana jechuudha. Baarkoodiin itti maree jiru mallattoo sila Wifi keenyaati. Mallattoo Wifi keenyaa sila kana select goone itti buuna jechuudha. Yogguu kanaa kunoo screenshot orli image chaallee kunoo jalatti barreessee jira jechuudha. Isa booda egaa kana mirkaneeffanneen booda isa screenshot jedhu kana ilaalleen booda akka faayilaa imeejiin keenya nuuf filame egaa barreen booda gara submit waan jirtu kana kunoo gara moggaatiin harka mirgaarraan argamtu submit itti kanarratti gadi qabuudhaan seema tokko gadi qabuudhaan
imeejicha erginaa jechuudha. Footoo screenshot goone sana screenshotii keenya sana. Kunoo dhagaa wanti isaa paaswordiin isaallee wanta isaa waa'ee fuufuu maqaa jiinii kaafee maqaa waayifichaa fi maqaa yookiin paaswordii waayifichaa asirratti arganna jechuudha. As lafa itti mare kun maqaa waayifichaati. Inni lammataa kun immoo paaswordii isaati jechuudha. Paaswordii waayifii sanaati jechuudha. Kunooti egaa inni jalqabaa karaa weebsaayitii isiniin jedhee kun nu milkaa'ee jira. Isinillee karaa weebsaayitii kana buufachuu dandeessu. Inni lammaffaa immoo karaa moosaajii yookaan appilikeeshinii Google Play jalaatii buusuudhaan ittiin ilaaluu dandeessu jechuudha. Innis jalqaba Play Store jala seenna. Play Store jala eega seenneen booda aappii lafa search godhamutti aappii QR jedhu search godhanna jechuudha. QR jennee QR code reader kan jedhu search godhanna jechuudha. QR code reader kana search goonu appoota yookiin moosaajota baay'eetu jiru. Isaan keessatti tokko filannee yoo daawunloodannee rakkina hin qabu jechuudha. Hundi isaayyuu tokkumadhaan. Appoota baay'ee jira kun akkuma argaa jirtan kana keessatti tokko bichaa yoo buufattan tokko bichaan isin gaha. An tokko buufadhee waan hin jiruuf lammata buusuun hin gaafatu. Kanumaan gara faayilaa isin buufadhee sanaatti isin kallattii maan darbaa jechuudha. Ankoo inni buufadhe egaa kunuuti. Itti mare kun QR code readerii an buufadheedha. Gaafa seentan gaa kana fakkaata keessi isaa. Isa booda mallattoo roogarfee wayii fakkaattu moggaarraan gara olii isheen itti mareemmaatiin isheetti buuna jechuudha. Isheen gara gaalarii keenyaa lafa screenshotii nuti sila godhanneetti nu dabarsite jechuudha. Gaalarii keenya keessaatti screenshotii lafa goone silaatti footoo sila kan wifi keenya screenshot goone sana select goone erginaaf jechuudha. Ammas appicha jalatti dabarfanna jechuudha. Innis kunooti egaa screenshotii keenya silaa jalaati. Inni nuun screenshot godhanne kun jalqabarreera. Isuma kanatti select godhanna. Erga select godhanne inni yoo ofuma isaatiin gara waan hunda isaatti nu geessaa jechuudha. Kunooti paaswordii isaati kuni